بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa hundi keessanuu akkam jirtan? Nagaa keessanii, fayyaa keessanii? Baga jiraattan, baga har'a geessanii isiniin jenna. Egaa kabajamtootaa fi dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kan guyyaa har'aa, guyyaan har'aa kun kunoo Wiixata guyyaa 14 bara 2016ti. Kunoo du'aayin duraan kadhataa turre cinqamne hanga takka Rabbiin nu dhagahee kunooti irraa qeebaltii arganne, insha Allahu. Bineensi asirratti argaa jirtan kun wal nyaatee wal fixee, akkasin wal gorra'ee, ofumaan wal nyanyaatee, wal nyaachuudhaan hawaasni dhaqee walirraa oofee walirraa baasee, kunoo morma wal kutee, akkuma amma argaa jirtan kana wal nyaachuudhaan du'aa'iin ummata keenya, du'aa'iin naannoo keenya qeebalamee, duraan immoo takaalamnee sakaalamnee, midhaan facaafnee baatii 6, baatii 5 akkasumatti bira teenyeetuma eeggataa turre, ganama za'a 12n itti ba'uudhaan kaan qorri qolee qabee, kaanis miilaan naafatee mana keessatti hafee, sababaa kanaatiif irra guddaan naannoo keenyaa dhukkuba qorraatiin qabamuudhaan, bineensa daggalaa kana ofirraa eeguu dadhabuudhaan du'aa isaa osoo dabarfatuu, har'a Rabbiin immoo nurraa qeebalee, alhamdulillaahi rabbil aalamiini. Kanaaf gaa kabajamtootaa fi dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya, viidiyoon har'a waraabaa jirru kun Kibxata guyyaa 15 bara 2015ti. Warri chaanaala kanaaf haaraya taatan karama hundaan, karaa YouTubeiitiin, karaa TikTokiitiin follow godhaa, gara YouTubeiitiinis immoo subscribe nuuf godhaa, like nu godhaa, comment jalatti nuuf barreessaa. Ammas nun irraanfatinaa, akka Rabbiin bineensa kana nurraa ittisutti du'aayii keessan isinirra barbaannaa. Yoo isin nuu kadhattan maleekaan immoo isiniif kadhatti waan ta'eef galata keessan Rabbirraa hin dhabdan. Bineensa kana ammallee akka Rabbi nurraa dabarsutti, walumaa galattuu waan cinqamne, waan haajofne hunda akka Rabbirraa harkannutti du'aayii nuu godhaa isiniin jennaa. Akkasuma gaa obboleeyyan keenya kabajamoo fi qaqqaalii fi gaggaarii, isin jaalanna, Rabbiif jecha isin jaalanna. Akka isin jaalannu kanatti Rabbiin isin.